Ayyi akkam baga jiraattan, fayyaa jirtu uummanni Oromoo fi Oromiyaa, baga jiraattanii. Kunoo istiidiyoo keenya daawwadhaa, amma istiidiyoon keenya akkana jira jechuudha inshallah. Kunoo amma qalamaa fi daaftara fudhadhee amma sagalee amma gadhiisuu deemu tokko barreessee waraabuu deema inshallah. Amma waraabbii irra jira jechuu istiidiyoo keenyatti. Kanaafi miidiyaa Barii Riikaardii jedhuuf liinkii isaa fuula FB kiyyarraan gadi dhiisaa, subscribe gootan jechuudha. Irra deddeebi'ee ammas uummanni Oromoof Oromiyaa baga jiraattan, keessattuu amma kana kunoo rooba hamaa roobee caamee uffanni gariin hojjiidhee jennaan ofirraa yaafame. Waraanni bilisummaa Oromoo keessattuu akkam jirtan, jirtu bahaa, dhihaa, kaabaa, kibbaa, Rabbiin nu cinaa haa jiraatu, jajjabaadha isiniin jedha. Jajjabaadhaa, jajjabaadhaa, jajjabaachuu nu feesisaa, jajjabaachuu nu feesisaa, dhiira biyya ceesisaa, jajjabaadhaa isiniin jenna. Gaafa balaa nurroobee nageenyi nurraa caame, diinni qawwee roorrisee biyyattii teenna saame. Gaarri gaaratti dhaame, goonni gootatti dhaame, gaarreen baalee baalirraa gaara mul'ataa dhaame. Waaqoo guutuu walaabuu jaarraa abbaa gadaa dhaame, Wallaggaa fi Shawaa irraa dabareedhaan wal waame. Dhiiga waraabee kennuu dirqamarra kaayameef ka'ee bosona seenee biyya isaaf wareegame. Akka loonii danqamee meeqatu gorrame, seenaan uummata sanaa waadhumaa barreeffame. Gaggabaabsee dubbachuuf waan yeroo inni hayyame, yeroo beekumsa xiqqoo qabutti fayyadame. Keessa keessaa fudhamee wal barsiifnaa seenaa isaanii. Gallee kunoo gammada injifannoodhaanii, alhamdulillah yaa Rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Alhamdulillah yaa Rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Kutannee of kenninee qabsoo gooni roorroonii. Oromiyaaf Oromoon akkam jirtu qeerrooni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma gaa lafti illee dhiyuu deema. Istiidiyoo seenee jira waan ta'eef, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itti deebi'inaan jettu, itti deebi'inaan jettu, anis ofirraa bahi. Durumaanuu biyya irraa uumame, wayarra biyyee tahi. Durumaanuu biyya irraa uumame, wayarra biyyee tahi. Biyyeen haadha tiyya, Oromiyaan naaf biyya, yoo biyyallee gadhiise haadha tiyyattu galaa. Haadha tiyyaafoo galaa. Tiyyaafoo galaa. Yoo jiraanne wal garraa, yoo jiraanne wal garraa, obboroo bilisummaa. Yoo jiraanne wal garra, obboroo bilisummaa. Yoo jiraanne wal garra, obboroo bilisummaa. Yoo du'e eessa jalumaa. Dhaamsi isinii dhaamu, an dhaamsi isinii dhaamu, yoomillee tokkummaa. An dhaamsi isinii dhaamu, yoomillee tokkummaa. Yaa lafee lafa tanarra gabroomti Oromummaan. Yaa lafee lafa tanarra gabroomti Oromummaan. Lafee Waaqoo Guutuu, lafee Jaarraa Abbaa Gadaa, lafee Taaddasaa Birruu, lafee Hayilee Fidaa. Lafeen gootota kumaatamaa ta isiniif caccabdi diddee sirna gabrummaa. Kalee gootota sanuu akka asheeta garbu, wanni diinni nu keessaa sukkuumate affeelee nyaateef dhabuu keenya tokkummaa. Haa qabsoofnu hundumaan, haa qabsoofnu hundumaa, haa qabsoofnu hundumaan, galanni keessan qomoo haa ta'u bilisummaa. Galanni keessan qomoo haa ta'u bilisummaa. Anaaf loluu filadhee kila isheen fudhe ani, duutiree silaan oltu malqaba falmataa yoo du'ani. Diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun malqaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Kaan qalee jira diinni, sikkalee jira diinni, maal teetta yaa namana, dubbiin ta durii miti gabbayaani falmannaa. Itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii, naannoo kan kee irratti leenca ta'ii namana, gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa. Finfinnetti yaabbadha, seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa baranaa. Waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana. Kaa fincila kaafnaa, kaa fincila kaafnaa, kaa fincila kaafnaa. Naananaa ta'een jiru sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan kenneera lubbuuti yaa bilisoomtu Oromiyaan. Kaleessas nuuf hin taane sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomtu Oromiyaan. Har'allee nuuf hin ta'u sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomtu Oromiyaan. Borus ilma keenyaaf hin ta'u sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomu sabaaf sablammoonni naannoon keessanii. Sabaaf sablammoonni cunqurfamtoonni Itoophiyaa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Oromoo Oromiyaarraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Walaayitaa Walaayitaa irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Sidaamaa Sidaama irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Barbaataan Sumaalee Sumaalee irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Affaarii Affaariin irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Beenishaangulii Ogaadeen irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Waliin nu naqee wal nu nyaachisee waliin nu diigaa diinni kaleessaa afaan qawweetiin nu bulchi dhiigaan Itoophiyaa dur deebifna jedhee har'allee taankiin nu keessa fiigaa Haqaan nu haa tokkummaan hin dagatinaa galmi keenya bilisummaa. Waan sammuu keessa jiru lafarratti ijaaramaa sammuu keessaan hin jiru biyya ijaaramtu nageenye duguggaa sanyiitiin harmaa fi harka ciruun Itoophiyaan ati leelliftu Itoophiyaan ati leelliftu kun karaa nagaatiin ijaarame akka sabaaf sablammootaa ta'utti sirni isii bocame gaafa jalqabaa sana homaa lafarra hin jiru gaafa Minilik nu diigu. Gaafa Minilik nu deegu, gaafa harmi nu deegu, gaafa harki nu deegu, gaafa nu buute hurreen Itoophiyaa akkasiin ijaaramte har'a nurra faarsita Itoophiyaa abbaa keetii isii Minilik durii Itoophiyaa dudubata duubni isii xurii yaa Minilikii har'aa. Yaa Minilikii har'aa Itoophiyaa akkasiisan ijaaruu deemtaa yoo ufitti si dhiifne atilleen harmaaf harka nu muruu hin ooltu dafii ture siyaasaa karaa nagayaa diddee hayyoota keenya ajjeeftee kaan dabaaf shiraan mana hidhaatti fitte Itoophiyaa ijaartaa koottuu amma Oromoo harmaa fi harka murii. Abiyooti Minilikiin maaltu gargara baasee yoo maqaa taate malee badhaadhinaaf naftanyaa maaltu gargara baase yoo maqaa taate malee jirjiiramni Jawaar Muhammad lafa jalatti hidhee Hacaaluu Hundeessaa qaleessaaf deema jaranaa jirjiiramni sabboontota duraanii tiim lammaa aangoorraa kaase eessaaf deema jaranaa ilma irraa qalanii ka abbaan gogaa dhisuu raajiidhaa kan baranaa kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana. Kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana dubbiin ta durii miti gabbayaani falmannaa itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii naannoo kan kee irratti leenca ta'ii namana gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa finfinnetti yaabbadha seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa baranaa waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa. Bakakkaan bootu malee roobni nagayaan roobu ka roobe waan biqilchuu Hacaaluu ajjeesanii maal abbaa isii taate jechuu fannoo Oromiyaa Finfinnee irratti gaallaa jedhaa nutti ililchuu mootummaa qabna jettaaree. Ima salphannee jirraa salphina takka addunyaa irra namni hin salphatin maqaan nama baduu irraa du'anii baduu wayya yaa Oromoo falmadhuu ka'ii du'an sodaatin. Sodaataan hin bilisoomuu mana keessan baqatin ilma kan kee ka diinni qalee gogaa irra rafinii hirriba maaltu jira gumaa irra rafinii hirriba maaltu jira nagaya lallabinii nagaya maaltu jira. Fakkaatee nu diigaa jira har'a salagaan firaa. Dubartii teenya rasaasaan harma keessa dhayanii harman nu diigaa jira. Wallaahi kan kijibne gaafa Hacaaluun du'e toora loochii yoo geennu rasaasaan harma keessa rukutani mucattii waliin deemnu achi kufte nu biraa. Hin jirra jenna malee yaa Oromoo maal jirra gadu sodaannu hin baanu gabrummaa irraa. Haga maraan qabsoofnutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka qabsaa'ee deeggarrutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka deeggar himuu dhiifnutti hin baanu gabrummaa irraa. Gantuu irratti jeeffadhu mana kan kee irraa qabee akka haadha jalan guddanne kana ka godhee jabbee. Haga yoomnu irratti ilaalta silatummaa yaa Rabbi. Ummata keenya kana itti arjoomime qalbii jinnii nu lakkafe kana daddafee nurraa darbe. Namtichi kun kufuu baannaan ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri. Abiyooti Minilikiin maaltu gargara baasee yoo maqaa taate malee badhaadhinaaf naftanyaa maaltu gargara baase yoo maqaa taate malee jirjiiramni Jawaar Muhammad lafa jalatti hidhee Hacaaluu Hundeessaa qaleessaaf deema jaranaa jirjiiramni sabboontota duraanii tiim lamma aangoorraa kaase eessaaf deema jaranaa ilma irraa qalanii ka abbaan gogaa dhisuu raajiidhaa kan baranaa kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana. Kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana dubbiin ta durii miti gabbayaani falmannaa itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii naannoo kan kee irratti leenca ta'ii namana gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa finfinnetti yaabbadha seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa baranaa waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa. Bakakkaan bootu malee roobni nagayaan roobu ka roobe waan biqilchuu Hacaalu ajjeesanii maal abbaa isii taate jechuu fandhuura Oromiyaa Finfinnee irratti gaallaa jedhaa nutti ililchuu mootummaa qabna jettaaree. Ima salphannee jirra salphina takka addunyaa irra namni hin salphatin maqaan nama baduu irraa du'anii baduu wayya yaa Oromoo falmadhuu ka'ii du'an sodaatin. Sodaataan hin bilisuumuu mana keessan baqatin ilma kan kee ka diinni qalee gogaa irra rafinii hirriba maaltu jira gumaa irra rafinii hirriba maaltu jira nagaya lallabinii nagaya maaltu jira. Fakkaatee nu diigaa jira har'a salagaan fira dubartii teenya rasaasaan harma keessa dhayanii harman nu diigaa jira. Wallaahi kan kijibne gaafa Hacaaluun du'e toora loochii yoo geennu rasaasaan harma keessa rukutani mucattii waliin deemnu achi kufte nu biraa. Hin jirra jenna malee yaa Oromoo maal jirra gadu sodaannu hin baanu gabrummaa irraa. Haga maraan qabsoofnutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka qabsaa'ee deeggarrutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka deeggar himuu dhiifnutti hin baanu gabrummaa irraa. Gantuu irratti jeeffadhu mana kan kee irraa qabee akka haadha jalan guddanne kana ka godhee jabbee. Haga yoomnu irratti ilaalta silatummaa yaa Rabbi. Ummata keenya kana itti arjoomime qalbii jinnii nu lakkafe kana daddafee nurraa darbe. Namtichi kun kufuu baannaan ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri. Dhoohee dhoohee baalirraa dhoohee maal teettaa miti falmi alagaa moohee. Dhoohee dhoohee arsiirraa dhoohee maal teettaa miti falmi alagaa moohee. Dhoohee dhoohee booranaa dhoohee maal teettaa miti falmi alagaa moohee. Dhoohee dhoohee gujiirraa dhoohee maal teettaa miti falmi alagaa moohee. Dhoohee dhoohee harargee dhoohee maal teettaa miti falmi alagaa moohee. Dhoohee. Dhoohe Karrayyuun dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe wallorraa dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Wallaggaan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Jimmarraan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Ilurraa dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Shawarraan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Amborraan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Shaashirraan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Finfinneen dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Sulultaan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Buraayyuun dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Sabbataan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe Laga Xaafurraan dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Galaaniin dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe Dukamiin dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Sirna nafxanyaa jibbee daa'ima duydaa boohe. Sirna nafxanyaa jibbee ulfa garaatu boohe. Dhiiga dhangalaasanii kormi gadoodee oo'e. Dhoohe dhoohe samiirraa dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Dhoohe dhoohe dacheerraa dhoohe, maal teetta miti falmi alagaa moohe. Shirri gaaraa tuulamee biiftuu samii baatuun dhoysu. Shirri nafxanyaa tuulamee aduu samii baatuun dhoysu. Rasaasni afaan qawwee galaana Awaashin goysu. Rasaasni afaan qawwee galaana Waabeen goysu. Rasaasni afaan qawwee galaana Gannaaleen goysu. Rasaasni afaan qawwee galaana Gibeen goysu. Rasaasni afaan qawwee galaana Raammisin goysu. Rasaasni afaan qawwee dhiiga Oromoon goysu. Akka kaleessaa sanii Oromoon madaan obsu. Koora roorroo cabsinee kaleessa dinnee gabrummaa. Gaafii mirgaa gaafannee mirga keenya abbaa biyyummaa. Wareegama kaffallee haqni keenya bilisummaa, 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 bilisummaa. Har'as kalee siddi kan keetu dhiiga, har'as kalee siddi kan keetu dhiiga. Mootummaan aangoo qabatu dhiiga keerra fiiga. Miilli dhiigarra fiigu ni mucucaata, mucucaate amma kufuu ga'e fakkaata. Diigi gaara sodaatan hundumaa siddiiga. Qabsoo doozara taate malee qabsoon ta'e, alagaan fira fakkaate si saame. Har'allee mataa ol qabatee roorroon kee. Qabsoo boorrataa taate malee qabsoon ta'e, alagaan fira fakkaate si saame. Har'allee dhumaa jira kunoo qeerroon kee. Nu beekee jira hayyuun kaleessa. Kun injifannoo miti boolla ofii qotaarra jedheeti morme gaafa Lammaan dabarsee kennu carraa. Amma hoo maali carraa nu baasu? Qaanqeen rasaasaa galaana Awaashin dhamsu, akka kaleessaa kutannoodhaan itti cabsu. Goota hidhaa jira mataan Oromoo, achi duunaan bade maqaan Oromoo, maal teettaamee dura dhumnaa ka'i qomoo. Kaleessa Minisootarraa nu waamta, har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa, itti cabsineerra Oromoo lolli cidhaa. Kaleessa Minisootarraa nu waamta jawwee koo, har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa, itti cabsineerra Oromoo lolli cidhaa. Alagaan boo'ee malee silaa waa tola fedhaa. Dhugaa qabda kanaafuu falmadhu, baaburri dirree qabsooti si fuudhu, kun jannata kun bilisummaa si geessa, gaafa hattuun harka kiisii naqee si saamu, Rabbi sodaadhu abboo na dhiisiin hin taatu, kutadhu abboo wayita manaa gabbaatu, itti kutii itti qabii hafuura, biyya nu saamsise roorroo cundhuuraan, diinni bookkise Oromiyaa handhuura. Gadi xadhuu irraa haxaahi takkaan, handhuurtee qaama keetiif walakka, yoo dhumnillee jannatatti wal arga. Itti marsii irraa haxaahi takkaan, handhuurtee qaama keetiif walakka, yoo dhumnillee jannatatti wal argan. Ka'i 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 ka'i.